Duwwatini awa ya ansa galeke cirracha bishani baay'inni jechake kan rafe dammaqsa wayituuf walalonke lakkaawameen dhumuu hibbuuf makmak. Afoolli Oromoo. Afoola Oromoo keessaa hibboon. Hibboo. Hibbak. Oduu duriin. Mana gubbaa maagarroo mana keessaa suni achirra maramaa miti ijoollee. As maro achi maro simbira daakoo maagarroo manaati yoo jedha argatte. Sheekoon. Mammaaksi. Mammaaksi ergaa dabarsaa, durduriin ergaa dabarsaa. Geerarsi. Muta garaana jira jedhuuree jedha. Afoola jechuudha ijoollee. Lakkaawameen dhumuu hibbuuf makmak. Yeroo barreeffamni hin jirreen duratti ummanni Oromoo ergaa isaa maaliin dabarsa? Afoolaan dabarsaa jechuudha. Afoola Oromoo karaa chaanaalii OBN Gaammeetiin isiniif dhiyaata. Ansa galeeke cirracha bishaanii baay'inni jechake kan rafe dammaqsa wayituuf walalonke lakkaawameen dhumuu